injirre harreen bayaa jirti. Harreen bayaa jirti harree duran gorin. Sareen gurraattiin bayaa jirti duran gorin. Isin waliin jirra amantii keessan amaan Oromootiin gaggeeffatu hin jaalan. Ammas duniyaan teenne ta'awwaalamte mana san keessatti nuu ba'u isin waliin jirra. Zulmii zollomamne laawul. Haasawa bareeda afaan qabate dawwalaa oolan kunniin uummatan galli. Maal nama irratti banii gattuqaa oolan dawwalaa oola abbo. Dakara. Gaafa isin galwan waan isin galle. Harreen biyya galaarti harreen biyya deebi'aa jirti dhiisaa salphinnaan mataa murattee amma u'uu jedhaa jirti. Salphinnaan galaa jirti gaafa obbala kabaja. Assalaamu alaikum jannee salamtaa warra jannataa. Assalamu alaikum jannee salam. Amma waan ijoollee waa'ee Oromummaa afaan Sheek Mu'aaz jedhamu sanii wal cabaytanii dubbate isin dhimma biraa irraa dubbattanii wal seetanii wal isinii galchaa isinii bayaansa hadiisaaf Oromummaan shari'aan Oromummaa tana maal jetti babbaqaysee bakasheer godhate finan barakallahu fiikum. Dubbii ajaa'ibaa matarra akkanuma si kaa'e. Dubbii ajaa'ibaa. Aldiin hin jiru. Daba. Aldiin hin jiru wallahi. Gariin Oromummaa irra nama baastanii hadiisa isinii fide. Kanama kanaa miti. Akkas sheekaafi. Sheekaroobe. Waan siin jedhu sagaleen deebii bareedina shiidhaata tawaasi meeti. Nu barreessi. Leeyila. Sheekaroobe waan jedhanii tanaan dur. Waan imimmaan buufne taraan imimmaanii tajaraati amma imimmaan buusaa biyyatti haa galtu jedhe. Mataa rifeensa bichaa ofirraa ciruu miti. Qaama ofiillee cicciraa qawwasaa Oromootu nu nyaatee haqa Oromootii jedhaa qawwasaa matarratti haa galtu harreen biyyatti haa deebitu jenne. Harreen biyyatti haa deebitu. Akkana jedhee adila. Rabbi tana keessaa nu baasa. Wallaahi bilisoomne jedhe. Ani kakadhee bar. Wallaahi bilisoomne jedhee kakadhee. Har'a guyyaan dhufee afaan Oromootiin dubbadha. Hayti teessan birriin kino manni fudhadhaa eeganuun jedhan harreen biyya galaa jirti. Harreen fuuldura dhaabatinaa jedhan. Harreen fuuldura dhaabatinaa biyya galaa jirti. Gaafa awwala kabajaan galaa jenneen Oromooti jettee isbaaltirra u'uu jettee maraataa jirti. Maraatumaan galaa jirti. Rifeensa bichaa ofirraa muruu miti. Ganaa harka nurraa muran sanuu ufiitii uf murtee harki isinirraa murre kilooti harka kenna uf murre jazaa keessanii akkana nu gootee jeetti. Hin tumsamta sii tumsina jedhaniin kaafira laa. Sii tumsana jedhaniin kaafira sana. Maaliif? Duniyaa isaanii balleessanii isaanillee ajjeesanii jennaan isinii tumsina jedhanii waliin jirra. Waliin jirra jedhanii rasuullee diige jedhanii. Amrii bal'aa ufitti dhiphisina amrii bal'aa bal'isaa laala kitaabni waan jedhu. Isinii tumsinaa jedhanii nullee ummata kana amantii keessaniin jaalanne jechuu miti. Duniyaa zollomamne afaan Oromootiin amantii keessan gaggeeffadha dhuga. Isin waliin jirra amantii keessan afaan Oromootiin gaggeeffatu hin jaalan. Ammas duniyaan teenne ta'awwaalamte mana san keessatti nuu ba'u isin waliin jirra. Zulmii zollomamne hin zollomamne. Warri Amaaraa kanu nyaate harreen biyya galaa jirti harree fuulduran dhaabatinaan dhaabannu tokko taanee harree biyya galaa jirtu tokko taanee harreen takkittiin akka keessatti hin baafne waliin jirree harreen bayaa jirti. Harreen bayaa jirti harree duran gorin. Sareen gurraattiin bayaa jirti duran gorin. Harreen bayaa jira harreen habaatu jaa jira tokko taanee harreen habaatu. Duniyaa dhiiftee akkam goona. Sammala itti ilaallannan. Duniyaa ta'e namala itti ilaallanna rabbiin nu baate wallahi. Maali akkamitti baate? Rifeensa cirataa bayaa jirti. Gariin harka ofirraa muraa bayaa jirti. Harka amurtu jaa jirra rifeensa bichaa miti harka. Jazaa warra Oromooti jaa jirti. Jazaa Oromoo duraan harka murree. Harma isaanii murree. U'uu jedhaa deemaa jirti. Isbaaltirra qawwasaa mataa qabataa. Jazaa Oromooti jaa jiraa jirti. Abboo Oromoon nu nyaate jaa jirti. Qawwasaa deemaa jirti. Maa qawwastan jettaniini? Nyaatan ganaa lukattuu tarti lukaa ofirraa murti. Lukaa ofirraa murti abbisu ganaa lukaa. Lukallee haa murtu waan banaama haa murtu haa galtu. Harree galaa jirti ammoo waa galta jettaanii rabbii jedhii ati harree biyya galaa jirtu dhoofita ati rabbi.
harree biyya galaa jirtu ati sammuu maqabdaa waggaamee qadhiitamte waggaamee qanyaatamte nuti kana zulmiin nu galte duniyaa dhakinoo duniyaa ta'e nagalte alhamdulillah rabbil alamin raasi jedhe sheekaa roobee hin bilisumna duniyaa wali qabamte tun duniyaa teenna hinyaatu jedhe jenne wallahi duniyaa rabbiin jalaa kaara imimmaa buufne taraan imimmaanii tajaraati jedhe imimmaa buusaa deemaa jirti hatta deeti amma dhugaan dubbanne duraan jedhee baran duraan jedhee situ yaa rabbi barana bilisummatti baane jedhe wallahi nam mul'ate isiniin jenne sargii kiyarra bilisummatti oromoon baasu jenne xiyyiitiin nuti roobamu nurraa dhaabate hin jenne sargii kiyarra ammallee ittuma kadhataa hidha sheekaa roobe ammallee ruuyinti ya rabbiin bira jirti jedhe namu harkan jirtu jedhe rabbiin itti kadhaa yaa rabbi agateen yaa rabbi amma barsiisaa galchetti ammallee ufaanya rabbi ufaanya yaa rabbi ufaanya ufaanya ta'a deemtu hin jenne maa dura gortaree harree biyya galaa jirtu kana dhaamsi Sheek Mu'aaz waa'ee aqiidaa dubbatan aqiidaa walitti hin qabdu lakum diinukum waliyadii aqiidanii jettanii Sheek Mu'aaz Oromoo gadhiise Sheek Mu'aaz Islaamummaa gadhiise Oromummaa gadhiise maaltu si jechisiise viidiyoo sanii haqa akka jirtanii aqiidaa hime duniyaa zollomamne waliin duniyaa ta'e na fudhataa jirra isin bira jira afaan Oromoo dubbattanii isin bira jirra Oromoo dubbadhaa amantii keessanuu beeka rabbiin gara oofaa jiru beektanii isin gara oofaa jirtu siyaasaa baraman salaam alaikum جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم شيخ عبد اللطيف حياكم الله كبرى أمو وني دبلو بربادو أنا شيخ عبد اللطيف إرجع بريدو في إرجع أنا مرة ولي قلت بطريقة وان كان الرتي قد دبتشو وان كان الرتي والتكسو دبو فولو بتشو دبون ركو قدار أنا نقدس ولله بينو جرودي جالا دمتاسن مشافتون هذا مجاديني وفيتي ركوبستي دبت مجاديني حتى وملء يروتو كوتوكو نمني وادلغو كن حاسا نمتو كوتوكو دلني حاسا أمم إسات نمتو كوتوكو كلفا حاسا أمم إسات تو كوتوكو كنو أكشيكارو بيبوي دعوانا مقونا أمم إسات كل ربين نما كنا قودا مرة كنيرا عبدي وان كن كبا ربين أولي كنا وان كن كبا خالد وان كن كبا ليلا نا وان كن كبا نما نبا أفوري في جهاتما نجال جروكانا هنت إساء أمم غرا غراك أكا كي يما فنتاني نمودو كنغرا قد عن شيكارو بي أكا كيا أكا ريادي تاو كبا جتشون دو كنغرا شيكارو بي اللي كبا جداني يادون دو كنغر كان أكا والهوبة تنبر بعد إسا لما فاتي wanti amma tana ka'e kun waa'ee amantaati moo waa'ee sabaati waan jedhu irratti bifa bilchaataa ta'een lafa kaa'an isheen kanuma kiyyas tariiqaan kanaan alan qabu dhimmi ummata kanaa nu gaayas nu ga'u dabaltii waan an jedhu ila dabaltii waan isiniin jedhe Sheek Riyaad dabaltii waan isiniin jedhe annama beekumsa keessatti gadi beekuun beeka maaliifi akkatti qaree fide beeka beekumsa qabaa gamadiini hime laakiin yeroo tokko nan hima dogongora haa ta'u dogongora irra dabran anaanuu mataa kiyyayyuu narra waraabee sheeka ufiin jedha raayyaanuu sheeka ufiin hin jenne amiin birootu sheeka ufiin hin jenne naan jee narra waraab maqaa kiyya sheekaat awwala nu bannila maqaa kiyya sheekaa ta'uun beena sheekallee ufiin hin jenne laakiin hima dogongora har'a ammoo sheeyni waa'ee aqiidaa himan dhibbaan dhibbatti ima shein isin dogongortanii waan sheini waan biraa dubbate seetanii itti kaatan viidiyoo akka jiruun kaasa islaamummaa qaba shein nu fayyadaa jira diin qaba barnoota lamaanuu kompeer godhee waliin deemaa jira nu fayyadaa islaamummaa irraan baasina oromummaa irraallee baasina laakiin garri isin jettan diin walitti hin qabnu dhugaa shein garri isin jettan qabeenya nama tokkolleen jajina nama tokkolleen arrabsina amana saamena sayna nama saame meecha kaza hilful fudul jechuun maal seenaa keessatti kakuu isin caaltuu taate maal irratti walirra kakatan beetanii rasuulli rabbii kakuu saniin jiran zaalima nama zollomameen qarqaarraa zulmi isaa harkaa deebifnaa
Aasim Nuwaa'il irratti dhufte wanni tun. Kanaaf nuti zulmii nama zollomamee duniyaa hin zollomamne Oromoon Islaamaatii fi Oromoon Kiristaanaallee hin zollomamne zulmii kanarratti duniyaa teenna deebi'ee wal bira jirra. Tokko taanaa wal bira jirra. Eega Rabbiin nuu banee haqa teenna nuu deebisee kinoo fudhadhaa itti teessan ay jirti eega nuun jedhe nuti ufumaa waliin garagallee wal nyaannaa. وانت كلي تك سنيهما شيخ عبد اللطيف وين اوبساتيكو وانت كلي سنيهما وري سكن جدين اجا سكيناتي وان كان لاليت جدي وني وان كان الرت إسا ارسي دبتوف دبين اوبليس كنا وكان علم كنا معاذ دبته دبي عقيداتي دبي بريد دودا وان والقبتو متي ركون امو بكا كان جرو تكا قف سني ارسا سني مالي نقا امتا كناتين حدو بيكين نكيست اسلام ني هدو جلادو ايه هدو جلادو ايه بكا امنتا كانت ادو اتي مرساسني في ادو مساران اتي نمني اتندو ولتي قبتا متير قبتا مان غافا أجيتشان جوار الرتي أكامي وارشا دودول الرا قياسا أمتك إنما أجيسا قياسا نمني كريستانا تكندوني إجول الإسلام مسارة أجيكيسا قبائي إن قد شاشمني كيست وانا أجيكيسا قورا بيرقات جرتا واني كنت إما لبوتي إما كان أكا والقبة أكا وبتن بربادة ودعاء سيتو ميشا تتكبا أفلالي وفي الدبي أرومونا نتاتي سيتو ميشا وصوصيتو في شجيري غاري منا قبدا جري كوبي فتة وارشا غوتي منا بيتا كريستانا وارشا غوتي اتقورتي وان مراجي غلفتي أجيسيتي أماليتي نفايالي سكا شجيري تكتبني كفاسي تكتبني منا شجيري غاري كمني كررتي ستبنتي نمني أمو أكسا موتكتا شكريات موتكتا حرامو وارشا سنكيسا سي شجيري تكتب سي شجيري تكمنان كمني شجيري غاري كمني أجي ولي كورتي حقا أورمو دا ديبيتي سيمانيات شوفتي تربين هنياتني ديني جرا بقى هنگا لفين جرا هنگا يا عربي جه نوتمسه حرّي بيا غلاج تدور دابت چوجچو مال تو سيدا گيا مات اتين ملتني نما سمبولدور دابته ميشان کے ناکنگلے ميشان کے ناکنوتين ديري نجتے حرّي سنچالو تو حرّي سنچالو نم يكسي وجرا حرّي سنچالو حرّي بيا غلاج تو نگا حرّي يا ريفين سو فيرا مورا غنا اركيو ارغيتان اركا غنا مرتي والله مسكين جي يا بيدي برو مسكين والله كل فاجرات الغا كي يرتي تشير جدي دي له فتا جدي مالي في جزاء سر ربي نو ارغي سا جي ربو ربي قران كيستين دبته بربو نمت كل في تني تجنت زين تني يمو تجنت زين تجد ربي ويل المتفقين كيس مالجه گویا قیامت جرّلے سیرے رتھتے کول فویدی گنا ایتی کول فویدی حلسوی بالکفار گنا جچویدی سلا غلط گلفمتے امبیتو سلا غلط گلفمتے اکای راجرا شیکارو بے سیرے رچیشے ویتجری ریفنس لے پھر رامورتو مکورے مسکینی ہر کیو مانتی ملی تج اجرا ہر کا ایک اجرا اللہ کا ایک اجرا سلا فيا ما قبضني جابر ما أفر رامورتني رفيس ما أفر رامورتني جتني أنا أركا إيجاجرا لوكا إيجاجرا غنا موك أوسته أورومر نياتي أكو أوروموتي غنا تاجرتو ميتا بدكرسان كيسا والمته ميتي تمنتي قلفته غنا باسو ديما جرتي ما باستني جتني هربي يقلته ميشانو فيدا جرت نمني فولدور رابطي هري چالو والله دمبيري هوستاليا سوتي aku masanya mau berbagi akar jirani argine turelle waya mostal ni waya ero magala dodola kesati mesha kazonedan kanisan nama ero sankese jiro
nama yeroo mana jaraa caccabsineetini keessa yaabne kabraatii miti nu jarri yoo nu akka kennatti yookaan uffata isaatiinitti guran nu miskiina rabbi nu uffata isaatiin garuu jarri waan godhan achuma keessatti qusmi maanuu wama godhanii saaxinii keessatti yookaan gidaaruma manaa kanatti jechaadha akkasitti dhaanii kaasan. Maal jedhan achirratti ustaaz isin beektan ishee Faaruqoon jedhan miskiinan kenna garuu jarri gaarii har'a illee oofu jechaadha. Fardaa jala oolee waan seeraa bitata kenna garuu musikiina takka seeraa bitata kenna. Tini galee waan garuu jarri yeroo sanni jettee fi namni kenna hojjetu walitti fidanii ilaalanii abdii kiyya an daqiiqaa takka qofa isinit dubbadha taanin dubbattanii jazaakallahu khairan gabaabseetu maanin hunda nama tiktookii irratti argamtan warri Mu'aaz Nadiif irratti viidiyoo waraabdan hundi keessanuu akka viidiyoo san kaaftan isin gaafadha. Akkuma raaf sheekaa roobee jedhan waalamaaf sadihi tokkoffaa kun tokkoffaa tokkummaa keenna jissuun qabu. maali jennaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam osoodhuma kaafira ajjeese islaamni kaafiraaf hin ajjeefamu jedha. dubbii kanaaf daa'iin keenna mucaan quraana rabbii qomaa qabu ka ammallee hawaasa kanaa barataaru qeeqamuun dogongora sanachi lafa kaaya. minalbaat akka itti geessuuf akka itti dubbatu namni kun wadhabuu danda'a. shukran muhee baarakallahu fi ergadhu muhee seen wanni jechuu barbaadu viidiyoo san kaasa dhimmi irratti dubbate Mu'aaz dhugaadha karaa irratti dubbate irratti. minalbaat wanni amma isinii mudhateef wanni isaa mudhate atta akka abbaatittillee akka hangafaatittillee hunda keessanuu ajandaa Mu'aaz Nadiifitti deebistan kana adharraa maqaa rabbiitiin isin gaafadha cufa. daa'iin keenna karama kamiinuu yoo dogongora ajandaa godhamuu qabu. tana isin kadhadha. lammaffaa dhimmi sinoodeesii akka keennatti nu galcha akka nu galchu qaba akka nu galchine qaba. dhimma amantaa irratti nu galchu dhimmichatu ammoo dhimma amantaatii ba'ee dhimma lafee seeni. akkamiin lafa Oromoo keessaa maaf nu baasaniif gaafa hiriira sirratti bayan ati eenyu an eenyu lafti sun ta'eennuuti ka hiriira sirratti baye eenyu ka ilmaa walloo dheengadda nurratti gube eenyu ka ilmaa walloo dheengadda nurratti gube eenyu ni ka quraana ciccire eenyu akkam kun isinitti hin dhagahame akkam gara kaanin gara galchitanii hin laalle nuyi kana malee dhimma sinodoosiitii miti. مشاكل بتقول شيخ دائين حاكمني دائين هيون شيخريات استاذ يلي كان الرادو بتي كان رتا كان هو بتن امانه سنجرا تياغر اول ميل عبد اول فراج نفاق اول خالد نفاق اول تيجني اول اما كان الراباتني اما شيخريات دي في انجه غباب متيسني اترغونيسني atargoone jechu kanalle difa mamumanu amaranya na jammari amaranya mala sai wasaki to afari sinjaba uda wanni an jechu barbade sheikh Mu'aaz awalan sura risali irratti fayyadamta sannu qasa oromolle assalamu alaykum janne salamta warra jannata assalamu alaykum janne